Beektonni addunyaa qalama fudhatanii gad taa'an hundi qalamni isaanii waan akka Qur'aanaa barreessuu miti laga isaatti kalaahuu dadhabe. Warroonni dandeettii walaloo qaban addunyarra dabran jaarraan jaarraan 14 baadhatee duniyarraa geegesse. Hedduun isaa waan akka Qur'aanaa haasaha jedhee dogongoree mucucaatee dadhabee kufee girgiddaa Qur'aanatti bu'ee mataan isaa adda faca'e. Hin dandeenye eenyu. Laa yashba'u minhu al-ulamaa afhama al-hukamaa Caalimni fedhe, beekaan fedhe, beekumsi isaa waan fedhe maan geenye, Qur'aana dhugee iman quufne namni tokko abadan. Beekaan fedhe, hayyuun fedhe, jechoota irraa babbaqaysee falaxee nama haasa'uu danda'u maan taane, jechoota isa keessa jiru namni tokko karaa isaa bahuu hin danda'u. Moototiin addunyaa paarlaamaan ardii tanaa warra dabree fi warra jiruu fi ka ganaa dhufu hundi osoo wal gahe seera jarri baasan tokko ka Qur'aana mazzanu tokko hin jiru duniyaa tanarra. Qur'aanni waan ati Abbaa feete irraa osoo barte, mana barumsaa feete osoo seente, qo'attee qorattee qottee bakka feete illee osoo lixxee fuudhuu hin dandeenye isa bichatu qaba. Ummanni Qur'aanaa wal dhabe, ummanni Qur'aana irraa garagale, tokkoffaa ardiitu isaan cita. Isaa fi jidduu Rabbiitii niitoorkiin cita. Wal jidduu konnekshinii isaanii ciccita. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe qurxummii bahra keessaa ba'ateen garaagarummaa hin qabu. Ganama ganama osoo akka qursiitti aayaa lamallee taatu akka kiniinitti Qur'aana garaa buufattee baate haakarri sheyxaanaa ka jismii kee haakar godhu haakku godhuuf deemu jinnii fi malaa jinnii fi sheyxaana irraa minal jinni wal ins budaan tokko maatii keen tuqu sihriin tokko jismii keen danda'u ijji waanyituu fi haasid tokko jiruu tee seenuu hin danda'u. Sikuriitii qaama guutuu tiksu jiruu guutuu tiksu. Saahibni Qur'aanaa har'allee qalbiin isaa dhiqamaadha. Borillee gaafa biyyee keessa seene qabriin isaa eegamaadha. Thalaathuuna aaya aayaan 30 jedha Nabi Muhammad. Namticha ibiddi jahannam qabrii keessa isa nyaachuu gahe najaa baafte jedhe. Aayaan sun tamin tabaaraka alladhii biyadihi almulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namtichi adada galgalaatiin isii qara'u malee hin rafu jedhan Nabi Muhammad. Wayta ibiddi jahannam gara mataatiin itti dhuftu laysa min qibali xariiq karaa kiyyaan bakki ati seentun hin jiru suuraan tabaarakaa irraa dhahi jedhan Rasuulli Rabbi. Ibiddi jahannam qabrii keessatti nama suuraa tabaarakaa aayaa 30 qofa qara'een irraa najaa bahe fakayfa biman hafiza kullahu wa jullahu. Namni irra hedduu isaa haffaze yookiin irra guutuu isaa haffaze akkam ta'a duuba. Yoo Qur'aana Rabbii qaraate ijji kee haqa arga. Bakka ati ejjatte marga. Arrabni keellee khayrii mirga. Qur'aanni qoma si gabbisa yoo shilingii takka kiis hin qabaatin illee cooma abbaa qabeenya addunyaa kanaa of seeta. Namni Qur'aana Rabbiiti harkaa qabu abbaa qabeenyaati. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe abbaa dhabeenyaati. Qur'aana yoo qabate namni karaa ulfinaa, karaa milkaa'inaa, karaa dagaaginaa hunda qabatee jira. Al-Qur'aanu kalaamullah wa amaanatu Jibriil wa risaalatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa manhaju hayaat wa dastuuru ummah. Qur'aanni kalaama Rabbiiti qulqulluu min alifihi ilaa yaa'ihi alif irraa qabee haga yaa'ii isa keessa jirtutti harfiin takka jechi Rabbii kan ta'in Qur'aana keessa hin jiru. Amaanaa Jibriil Nabi Muhammad fide. Jaa'a amiinu as-samaa ila amiini al-ard. Isatti fide amaanaa. Risaalaa Nabi Muhammad Dostooru hayaatiin maanuwaalii jireenyaati. Televizhiina tokko wayita bittu waraqaa duuka wajjin dhufu tokko agartee TV wayita bitan waraqaa wayii wajjin sin kennamu. Mobaayila wayita bittu wajjin sii kennama. Meeshaa tokko wayita bittu waraqata wahii sii kennama qajeelfama. Televizhiina kana wantoota maanuwaalii achirra jiru qajeelfamoota seera isa eeggachuu qabdu ka yoo as tuuyxeen gubata yoo as tuuyxeen dalaga yoo as tuuyxe immoo hin jaaman dhaama siin jedha warqichi sun akkasiimi. Yoo waraqaa san hin qabaatin yoo namni si barsiisuuf si garsiisu si bira hin jirre Televizhiina fayyadamuu dandeessaa? Maanuwaalii isaa yoo hin beekin guutumatti. Rimooti irraa bakka tuqxu yoo hin beekin. Maanuwaalii jireenyaa addunyaa tana uumee qindeessee karoorsee kownii guddicha kana guutuu hanga isaatiin bakka isaatiin akka isaatiin kaa'ee isa faana ammoo maanuwaalii akka itti jiraannu haqa keennaa fi haqa jidduu isaa jiru, haqa keenyaaf haqa jidduu keenyaa jiru, hanga nuu fi lubbuma teenya jidduu jiru, maal hojjechuu akka qabnu, maal eeggachuu akka qabnu maanuwaalii nu faana erge. Qeeballe moo hin qeeballe? Qeebaltanii nu faana erge jiruudhaaf. Kanaaf karaan Qur'aanni hin bahin hundi dukkana hin bahin. Kooraan Qur'aanaan hin hidhamin, fardi lugaama Qur'aanaa hin qabne si lafaan si rukuta irra hin bahin. Lagni Qur'aana irraan dhangalaane hundi isaa ajaawaadha itti buuteen dhugin. Qoma keetu dhukkubsata baakteeriyaa fi vaayirasii fi dhukkuboota qaamaa qalbii guutuu waan Qur'aanaan ala ta'e irraa fuuta. Yoo Qur'aana Rabbii liqimsite, yoo Qur'aana Rabbii fudhatte. Sumayyaa bintu Khayyaat awwalu shahidatin fil Islaam. Sumayyaa beektu? Sumayyaa bintu Khayyaat haadha Ammaariin deesse. Mucaan isiin deessellee jannata dharra'ee dhageesse nama jannanni itti dharra'ee dhageesse takka nama jannanni isa hawwe nama jannata hawwu malee nama jannanni hawwe takka dhageessanii isin. Ammaariin namoota afrar Nabi Muhammad lafa kaa'an keessaa ishtaaqatil jannatu ilaa arba'a jannanni nama afur hawwite jedha rasuulli rabbi. San keessaa tokko Ammaar. Garaan Ammaariin baadhate sun Sumayyaan gaafa Abii Jahli miila isii bakka lama hidhee harka isiillee hidhee waraanuuf itti deeme. Tufi jedhaan Abii Jahli akkana waraana mataa keessa. Jennaa waan jetteen wanti nu seene lafee fi qaamaa fi morgeen nu makame ka yoo tufan namarraa bahu miti jetteen. Allahu akbar. Sumayyaa bintu Khayyaat. Yoo jismiin kee, morgayni kee, dhiigni kee, lafeen kee guutuun Qur'aanaan wal qabate osoo qaamallee cicciranii Ibiddattillee si affeelanii, bineensaafillee si affeeranii waan si keessaa bahu miti. Rabbi saahiba Qur'aanaa nu haa taasisu. Yuqaalu li xaafidhi al-Qur'aan hin jenne Rasuulli. Yuqaalu li saahibi al-Qur'aan. Guyyaa qiyaamaa nama saahiba Qur'aanaa taheen jedhama. Haafiza Qur'aanaa hin jenne. Ibnu Hajar wa Imaamu Nawawi hadiisa kana wayta fassaran rahmatullahi alayhima jaliilaani aalimaani aalima gurguddaa ummanni Muhammad qabu keessaayi. Haafiza illee of keessatti hin qabata nama osoo Qur'aanan haffadhiin saahiba Qur'aanaa tahe illee of keessatti hin qabata jedhan hadiisni kun. Garuu nama haffazetu irra saahiba Qur'aanaa tahuu danda'a. Waan afaan isaa qoma isaa jiruuf. Namni yoo hin haffazin bakka barbaade gabbaasee qara'uu hin danda'u. Harkaa bada jalaa miliqa. Yuqaalu lisaahibi alqur'aan nama qur'aanaan saahiba ta'e ni jedhamaan jedhan rasuulli. Saahibni kun haffazdee qara'uu saahiba. Garuu immoo haffazdee Yoo saahiba hin ta'in illee jira. Haafiza biyyeen hin nyaattu jecha jedhamu tokko jira. Hadiisa rasuulaatii miti. Haafiza biyyeen hin nyaattuun jecha rasuulaatii miti. Haafiza qur'aana haffazee faallaa qur'aanaa deeme immoo biyyee miti ibiddi jahnamu isa nyaata. Hadiisa gaafa kaan malaa'ikaan lama naan deemaa bulte rasuuli rabbii tokko ka qur'aana qara'ee dagate jedhe. Wal'iyaadu billaah. Namni biyyeen hin nyaanne kan sanada sahihaa fi waan ulamaan islaamaa itti walii galeen dhufe ambiyoota. Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin Dachi irratti qaama nabiyyii tokkoon biyyeen takka ciniintee nyaattee qaama isaa fixuu Rabbi dachi irratti haraama godhe jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu karaamatan wa sharafan li ba'di saalihiin, ulfinaa fi kabaja nama gariidhaaf, keessattuu warra akka shuhadaa'aa, akka qaama isaa biyyeen hin nyaanne. Asliin qaama namaa biyyeen nyaachuudha moo nyaachuu dhabuudha? Aslitti wanni aadaan itti walii galamu qaama namaa biyyeen nyaachuu moo nyaachuu dhabuu? Asliin akkasiimi. Ulamaan islaamaallee akkasuma jedhan. Haga hadiifni tokko sahiihni isa kana immoo biyyeen hin nyaattu jedhu dhufutti hin fudhannu. Kan dhufe sahiihaan Rasuula Rabbii irraa ka dhufe ambiyoota warra garii, siddiiqtotaa fi shuhada'a garii, ka akka fakkeenya qabriin isaanii banamee beekamu, ka akka Anas ibn Nadri, ka akka Hamzaa bin Abdulmuttalib. Gaafa bishaan Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan giddibii warra Madiinaati galche, giddibii saddu wal Madiina, saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan, haga har'aan diigamne giddibiin sun. Warri Madiinaa dhayxan kiiloomeetirii 30 qofa. Saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan jettanii location itti barreessitan qaxxitaa isin fida. Giddibii sahaabaan hojjatte Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan kalaga akka laga Abbaayyaa fakkaatu kana, xiqqaa haa ta'u malee, sahaaba Rasuula Rabbiitu hojjete. Gaafa giddibii warra Madiinaatti galchee bishaan yaasu, bishaan lamatu, Waadil Qanaat ka jedhamuu fi Waadil Aqiiq, walitti makamee jallisee inni karaa jabala Uhudiin baase. Gaara Uhud jidduudhaan baqaysee wayta qosoo qotan qabrii Hamzaa fi Anas ibnu Nadrii bira dhufan. Amma bishaan kana irraa dabsuuf garagaaraa harkaa daba biyyeen jallisiin. Qabrii cabsuuf qabrii Hamzaati. Achii gaafatan sahaabaa, rakkoon qabu baasaatiin achii jijjiiraa jedhan. Achii qabrii qotuu eegalan qabrii Hamzaa. Erga awwaalame booda qabriin Hamzaa waggaa 40. Gaafa kana wayita qotanii baasan manguddoodha. Akkuma isin beektan Hamzaan manguddoodha. Arriin irraan garagale nama arrii guddaa qabu. Dheeraa namaatillee. Sahabaa Rasuulaa keessaa namni torbaa lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungataa jedhan. Takkaa dhageessanii? Namni torba. San keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerinaa Nabi Muhammadiin nun caala. Namni haga isaa dheeratu yoo itti inni Ka'abaa xawaafu, "Ka'abatun inda Ka'abaa" jedha seenaa keessatti. Akka waan Ka'abaan Ka'abaa bira jirtu jedhan dheerina irra Hamzaan. Qabrii dheertuu san qotanii osoo qotan akka tasaa akaafaan miila Hamzaa tuqe osoo hin beekin. Wayituma san dhiini keessaa jige jedhan waggaa 40 booda. Karaama kamaa qaala Ibnu Taymiyaa rahmatullahi alayhi. Nama garii Rabbiin bifa kanaan jasada isaa achi keessa tursiisullee jira. Lidhaalika wanni kana kaaseefi haafiza Qur'aanaa biyyeen hin nyaattu qofa itti walii galuu osoo hin taane, dura dursoo ibiddi jahannam nu nyaachuu irratti, nu nyaachuu dhabu irratti xiyyeeffatuu qabna malee, biyyeen nu nyaattee fi nu nyaachuu dhabuun, jasanni kun bar jannatan seenu. Qaamni kun guyyaa qiyaamaa qaamni kun ni jijjiirama. Namni jannata galu hundi isaa amrad areedan qabu. Waggaa 33, dheerinni isaa meetirii 30 yookiin dhundhuma 60, bal'inatti immoo dhundhuma 6. Rasuulli Rabbi akkas jedhan alayhi salaatu wassalaam. Warri jannata galu hundi akkasi. Qaamni kun kanaafuu qaama kanaa jechuu ka jannata galu. Wayita kana kaasu dubbii keessa fagaadhee, xiyyeeffannaan nu Qur'aana ittiin haffazuu qabnu, Qur'aana ittiin saahiba ta'uu qabnu, biyyeen nu nyaattu yookiin imaama tahuu fi Ramadaana Ramadaana sadarkaan ol fuudhamuu fi ittiin hafarfamu, warroota ibiddi jahannam ittiin affeelamu keessaa, Rabbi najaa nu haa baasu, nama sadi jedhan Rasuulli. Thalaasatun tusa'aru annaaru bihim keessaa tokko qaari, nama Qur'aana qara'e. Warra Qur'aana qara'e jala warri kitaaba qara'e illee gala. Yuqaalu hal amilta bimaa amilta, waan qaraate kana maal itti hojjettu itti jedhanii, "Yaa Rabbi, ta'allamtu, siif jecha qara'e, siif jecha itti hojjedhe" jennaan, "Kadhabta, kijibde" jedhanii. "Qara'ta innamaa liyuqaala laka qaari, namni kun nama beekaadha, qaraatii danda'a, Qur'aana beeka haa jedhanii jechootuma namni afaan keessa si faarsuuf qaraate waan ta'eef, khuduuhu, fuudhaa" jedha Rabbi. "Fuudhaa lafarra harkisaa jahannamitti darba" jedha. Hin kijibda. Faqad qiila, faqad qiila jechuun argattee jirta waan barbaadde laman jiru. وعزتي وجلالي لا أجمع لعبدي نعمتين، إن ضيقت عليه في الدنيا وسعت عليه في الآخرة. حديث القدس كيست ربي maal jedhe? Ani jabeennaa fi ulfina kiyya guddina kiyyatti kakadhe. Nama tokkorratti gammachuu biyya lamaa walitti hin qabu, yoo duniyatti isa cinqe aakiratti jalaa bana jedhe Rabbi. Erga duniyaa gubbatti faaruu namaa barbaacha qaraatee haffasdee jette, faaruu namaa san guurattee waan jirtuuf mindaa duniyaa gubba fixxee lama hin qabdu. Qad adhabtum xayyibaatikum fi hayaatikum addunyaa, waan sila asis sooratuuf deemtan, waan asin nyaachuu deemtan duniyaa gubbatti fixxanii, har'a duniyaarraa homaan qabda, aakiratti homaan qabdani, gara jahannam deema. Warra jahannam ittiin affeelamu keessaayi. Warra san Rabbi nun taasisin. Gara xumuraatti, mata dureen naa kenname mata duree guddaadha. Mata duree nama waa beeku, mata duree nama ilmii qara'ee, nama seenaa beekutti kennamuu qabu. Anaa da'iifa laafaa kana kennan. Ahwaalu salafi ma'a al-Qur'aan, amaloota jireenya saahibooma warri salafaa. Salafa jechuun warra nu dura dabre guutuu qabata. Khaasatan warra quruuna mufaddalaa, khayrul quruuni qarni, irra filamaan jaarraa Rabbi addunyaa keessaa uume, kan Nabi Muhammadiin dura dabrellee kan Nabi Muhammadii as dhufellee, jaarraan filamaan jaarraa sadi jedha Rasuulli. Gadaan barri waggaa dhibba dhibbaan saditti qoodamu duniyaa gubbaa dabre saduma jedha Rasuulli. Tokko qarni gadaan keessa jiru kana jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Warri salafa jedhamu warra jaarraa sadan saniiti irra hedduun ulamaa ka lafa kaahan. Sahabaa Rasuula Rabbii wajjin. Salafni durii, Imaamu Nawawiin rahmatullahi alayh kitaaba isaa Al-Adhkaar keessatti, Kurz bin Wabra namni jedhamu sa'a 24 keessatti Quraana yeroo afur kattama jedhan. Takkaa dhageessanii? Ikhtalafa al-ulamaa, ulamaan Islaamaa gara jecha sagalii irratti wal khilaafan. Qur'aanni baatii lama lamatti kattamamuu qabamu, baatii tokko tokko kattamamuu qabamu, 15dhaan kattamamuu qabamu, 10 guyyaa 10tti kattamamuu qabamu, irra namni Qur'aana sirritti qara'uu danda'u, waan isa keessa jiru xiinxallaa qara'ee bilchina isaa hubachuu danda'u, hagamitti yoo qara'ee fixe hikmaa isaatii fi hukmi isaallee bilchinaan xiinxalla irratti ulamaan Islaamaa wanni itti erkisan hedduun haga biquwwati nashaaxi rajuli wa biquwwati xifdhihi, haga dandeettii xifdhii isaatii fi haga collummaa fi gammachuu itti qabuu fi dandeettii itti qabuu murtaa'a jedhan. Illaa Ibn Rajab rahmatullahi alayh, Laxaa'ifu al-Macaarif keessatti Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayh iddoo fi yeroodhaan wal dhaba jedhan. Yeroo hunda Qur'aana guyyaa lama lamaan takka takkaan kattamuu irra, yoo akka iddoo Makkatal Mukarramaa bakka ajriin dachaa itti deebitu, iddoo yeroo akka Ramadaanaa yookiin immoo ashru Dhilhijjaa keessa kattamani, yoo baay'isanii kattaman rakkoon qabu jedhan rahmatullahi alayhi. Fakkeenya amma Kurzu bin Wabra, Uthmaan bin Affaan, awwala sahabaa keessaa namni akkaan Qur'aana Rabbii qara'u jedhan Uthmaan bin Affaani. Manguddoo waggaa 84 duniyaarraa deebi'e, manguddoo. Shahiidul Qur'aani jedhama seenatti illee. Uthmaan bin Affaan radiyallahu anhu wa ardaah waan jedhu wayita Qur'aana faarsu: "Law tahurat quluubukum, osoo keessi keessan kun qulqulluu tahee, maa shabi'tum min kalaami rabbikum, silaa Qur'aana kana dhuydanii hin quuftan" jedhe. Maaltu nu dhaamsere? Wayita Qur'aana irraa haasawan, wayita Qur'aanni qara'amu maaltu nu raffise jechuu? Wasakaa jechuu kun. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qoshaashaan, baktiin, baakteeriyaan, jarmiin, vaayirasiin hundi qoma kanarra wal gahee, ka ijaan seenu, ka gurraan seenu, ka harkaan seenu, ka miilaan seenu, ka afaaniin seenu, kulliin isaa qalbii kanarra wal gahee tuulamee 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 akka nuurri Qur'aana qaxxaamuree seenuu hin dandeenye nu godhe. Osoo keessi keessan kun qulqullaa'e, osoo keessi keessan kun bareedee lalisee, maa shabi'tum min kalaami rabbikum, silaa haasawa Rabbii keessaniin quuftan jedhe. Alhassan bin Khaalid rahmatullahi alayh namni wahii gaafate, "Yaa sheeka," jedheen, "yeroo isin waa'ee oorruu, waa'ee roobaa, waan gabayaa nutti haasoftan hirribni nun qabu. Wayta isin waa'ee Qur'aanaa haasoftan hirribni maa nu qabaa?" jedheen. Jennaan isintu qafoon keessan muslima malee keessi keessan waan biraa waan ta'eef jedhe. Qafatu muslima. Qafatu nama Rabbitti amane fakkaata malee keessi keessan waan biraati jedhe. Uthmaan bin Affaan aalimni tokko waan jedhe mee uma Usmaan halkan dalagu Ka'baa biratti ilaala jedhee halkan tokko dhukadhee ka'e jedhe. Usmaan salaata ishaa'ii salaatee huccuu isaa akkana marate. Akka nam tokko isa hin beeyne bar. Akkanatti maratee akka nam tokko Usmaan ta'uu hin beeyne. Dhukatee Ka'abaa bira dhufee ummatuma keessa deemee hijrii bira wayita kalaa'u raka'aa lama raka'aatti salaata seene. Sa'aatiin kun ishaa'ii booda akkuma ishaa'ii irraa salaatan. Akka ishaa'ii Allahu akbar jedhee itti seenee Qur'aana qara'uu eegale. Wallaahi anillee leeylii salaataa Qur'aana qara'aa taa'aa deemaa ija kiyya kanaan osoo argu jedhe bisanadin sahiih osoo raka'aa takka gad hin jedhin wayta subhiin kalaahe sujuuda bu'e jedhe. Eda Qur'aana guutuu kattame jedhan dhaabata takkatti. Qur'aana guutuu min awwalihi ilaa aakhirihi haga dhumaatti Qur'aana guutuu kattame booda sujuuda bu'e witrii takka salaate jedhan. Radiyallahu anhu wa ardaah. Jaartiin isaa ta gaafa isa mana itti seenanii ajjeesan Usmaaniin wayta Usmaaniin morma irraa dhahuuf billaa itti gadhiisan sayfii qabde jaartiin jaartiin Usmaan sayfii harkaa wayta butu namtichi quba isii shanan achumatti irraa cire. Inni immoo Qur'aana qara'a banatee Qur'aana irratti akka du'een beektanii Usmaan shahiidul Qur'aan. Osoo inni akkana gad jedhu morma isaa achumatti irraa dhahan. Namni irraa dhahuuf dhufe kun illee maqaan muslimuma naaf jedhee namni tokko sahabaan rasuula rabbii nam tokko dhiiga kiyyaaf jedhee walin lolin harki kiyyallee muslima tokko dhiiga tokko hin buusin jedhee harka of qabe. Osoo danda'u goota abbaa humnaa ka jismii guutuu ta'uu isaa taarikni dirree lolaa isa beektu ka fardi isa beeku gootummaa fi humna taarika san qabu harki kiyya dhiiga nama muslimaa tokko jiisee rabbiin biran dhaqin jechaaf of qabee morma isaa achitti muran mormi isaa wayita muramu dhiigni quraana faca'ee jedhan gaafa ganama lafti bariitu xiqqo rafee jedhan Usmaan Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri manaamaan arge isaan duniyaarraa deeman Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri gaafsan turan yaa Usmaan Sabbari obsi waan si mudachuu taa'u irratti ati galgala as deemu kana nu biratti faxartaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Uthmaan bin Affaan Qur'aana irratti shahiidee Qur'aana irratti duniyaa irraa gale. Waa'ee sahabaa waa'ee salafaa yoo dubbadhe eenyuun kaasee eenyuun akka dhiisu hin beeku Sahabticha tokko ka malaa'ikaan duumessa fiddee gubbaa qubsiifte dhageessanii beektu? Maqaan isaa Usayd ibn Hudayr. Awrada Muhammad ibn Ismaa'iil al-Bukhaari fi sahihihi. Gaaf tokko Usayd ibn Hudayri bifinaa'i beeytihi gabbahee mana isaa gara alaatiin mana jala taa'a. Wa farasuhu marbuuxun bibeytihi. Fardi hidhamee farda biraan taa'ee kursii kaa'atee Qur'aana qara'a. Osoo inni qara'utti jiru fardi utaale hin dammaqe fardi. Yaa Rabbi sallim jedhe. Yaa Rabbi farda nagaa naa godhe jedheen balaa wahii see maal ta'e fardi jedhe yaa Rabbi sallim. Itti deebi'e quraana ammallee. Osoo inni qara'u jiru ammallee fardi utaale. Yaa Rabbi sallim. Yaa Rabbi sallim jedhe. Osoo akkasitti jiru yoo inni of gubbaan laalu duumessi tokko dhufee gubbaa qubate duumessi mana isaa qofa. Madiinaa keessa. Falammaa asbaha ittajaha ilaa sayyidil khalqi sallallahu alayhi wa sallam akkuma lafti bariiteen Nabi Muhammadiin bira qajeele. Yaa Rasuulallah eda osoo Qur'aana qara'u duumessi dhufee na gubbaa qubate jedheen. Inni immoo sababa fardi dammaqeen malaa'ikaa ta'uu hin beekne hin dhiise Qur'aana olee cufee dhiise. Osoo akkasuma itti fuftee silaa malaa'ikaan akkasumatti bultee ganama warri Madiinaa ka hijaabni tokko malaa'ikaa fi nama jidduu hin jirre bareedina malaa'ikaa akkasitti daawwatan jedha Rasuulli. Osoo akkasitti bultee silaa warri Madiinaa guutuun ganama Malaa'ikaa daaw'atan jedhan samii keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan Ibnu Rajab asitti? Yoo Qur'aana qara'an malaa'ikaan akka dhuftu, malaa'ikaan akka si marsitu. Majtama'a qawmun fi beytin min buyuutillaah, ummanni tokko mana Rabbii ta'e tokko keessa wal gahee hin hafu, yatluuna kitaaba Allah, ka kitaaba Rabbii dubbisan, qara'an, wayatadaarasuunahu beynahum, ka walii qabanii walii dhageeffatan, illaa nazalat alayhim as-sakiina. Sakiinaan, tasgabbiin ilmi namaa har'a dhabe kun isaanirratti buute, wagashiyatuhumul arrahma, rahmanni Rabbii isaanirra dhangala'e. Ulamaa'ni gariin sakiinaa san malaa'ikatti fassaran. Wadhakarahum Allahu fi man cindahu. Har'a osoo miidiyaan addunyaa guddichi tokko waa'ee kee har'a hafarse, mootiin addunyaa ka beekamu tokko waa'ee kee har'a dubbate, gammachuu miti, taarika jiruu tee keessatti wanni ati nambar waan tokkoffaa gootee irraa haasoftu waan sani. Yoo Rabbiin samii keessa si dubbate hoo gammachuu sitti dhaga'ama? Isinitti dhaga'ama? Hin dhaga'amumi? Gammachuun isinitti hin dhaga'amu jechuudha. Hin dhaga'amu jettan moo? Nama Qur'aana qara'u wal bira taa'ee Rabbitu samii keessatti warra isa bira jirutti haasaha jedhan. Oduu gammachuu akkanaa takkaa dhageessanii. Kanaaf saahiba Qur'aanaa salafni dur qiraa'atan qofaa miti. Qara'uu qofa osoo hin taane itti hojjetu. Wayita Qur'aanni Rabbii qara'amu boohuu, imimmaan gadi naqu. Maal jedhe namtichi tokko? Bakka Karbala jedhamutti dukkaana wahii argee jedhe, ka dukkaana dhahamee taa'u. Yoo an keessa ol seenu manguddoon bareedaan tokko achi keessa taa'a jedhe. Eenyu kun manguddoon jennaan, Huseen ibnu Aliyyi, shabaaba warra jannataa ka Rasuulli Rabbi jedhan san, Huseen. Huseen shahiid. Yoo an akkana fuula isaa keessa laalu Qur'aana qara'a, fuulaa fi areenni isaa kun marti bulluqaahe jedhe. Imimmaanirraa imimmaan gannaqa. Maalitti jirta yaa Huseen? Maal hojjetaa jirtannaan, Qur'aana Rabbii qara'uu deemaa. Kitaabni lammaffaan na bira jiru kun immoo kitaaba warri Kuufaa barreessee kenne, taatee guddicha seenaa keessa seenaa hadhaawaa san akka itti isa ajjeesan san. Jarri na ajjeesuuf deeman na fakkaata, yoo jarri na ajjeesan dallansu Rabbiitu irra qubatu ta'a. Ilma Rasuula Rabbiiti waan ta'eef. Ijoollee tiyya jedha Rasuulli Rabbi. Gaaf tokko isaanii salaatu jira, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sujuuda bu'an. Huseeniin kun dhufee duyda Nabi Muhammad gubbaa ol bahe. Duyda Rasuula Rabbi. Nabi Muhammad mucaan duydarra jira buusuullee haga inni haajaa isaa fixatu jedhanii sujuudumarra turan. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Salluu alayhi sallallahu alayhi wasallam. Sahaabtichi tokko waan Rasuulli du'an sehee salaatuma keessaa ol ka'ee Rasuula laalee gad deebi'e. Rasuulli erga salaama baafatan booda, eenyu namni reef ol ka'ee na laale jedhan. Namtichi ka bishaan ta'e kana rifatee, ana yaa Rasuulallah jedheen. Maana laalte jedhanii. Yeroo isin akkasi sujuuda keessa turtan waan wahyii wahii isinii godhame yookiin waan duniyaa irraa deemtan seene jedhe. Wahyi illee natti hin godhamne, anillee hin duune. Inna ibnii haadha irtahalanii, mucaa kiyya kanatu akka geejjibaa, akka fardaatti duyda kiyya yaabbatee haginni tapha isaa fixatuu jedhee sujuuda keessa ture jedhan sallallahu alayhi wasallam. Abbaa rahmataa salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Isa santu isaa ajjeesuu deeman, ajjeechaan irra murtaa'ee sababa siyaasaatiif jecha. Ajjeesuuf deeman, Qur'aana Rabbii dukkaana keessa taa'ee kabar guyyaa muraasa booda duniyaa irraa deemu taa'u. Hussein ibn Ali radiyallahu anhuma. Seenaa jara sanii yoo kaasan lagni namaan fagaataa, gaarreen gurguddaa san gubbaa tarkaanfatuun hin jabaataa. Salafa durii keessaa warra Qur'aana qara'uun beekamu nama tokko isin hima. Akaakayyuu isaa lameenuu intala Habashaatu dahee. Inni maqaan isaa Umar ibn al-Khattaab ibn Nufayl. Khaxxaabii fi Nufayliin dubartii Habashaat dahe. Gara haadha akaakayyoota gara haadhaatiin Habashat deebi'a jechuu Umar ibn al-Khattaab. Umar gaaf tokko osoo karaa deemu namtichi wahii taa'ee Qur'aana qara'a. Aayaa maal jettu dhagahe? Inna cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Adaabni Rabbii argamuun shakkii tokko hin qabu. Gaafa inni dhufee namarra qubate namni namarra adeemsu immoo hin jiru. Aaya ma jettu tana dhageeta amanu dhageenne homaa nutti fakkaachuu diddan jechuudha. Amanu homaa nutti fakkaanne mi? Umar immoo wayta san boohee wayta san lafa lafa dhahe jedhan. Facaaduuhu fi beeytihi shahra. Dhukkubsatee manatti hafee baatii tokko guutuu ummanni itti deemee isa gaafatan jedhan. Sababa aayaa dhukkubsatee firaasha irratti hafee. Har'a Qur'aanni fedhe qaraame wanti nu boochisu hin jira baay'ee qabna waan nu boochisu ka biraa. Waan nu hargufee mataa nu hargufee imimmaan nu keessaa fixu ka biraa hedduu qabna. Wayita diraamaa, wayita fiilmii, wayita nashiidaa, wayita walaloo ma'anaa hin qabne akka itti boonnuu fi akka godhannu nu beeka. Sadarkaa kana Qur'aana irraa fagaachuun maal nutti fidde beeytaa? Tokkoffa irratti mi'aa mi'ama salaataa mi'aa ibaadaa qoma keessaa nu fuute. Lammaffaa mi'aa obbolummaa lafee dur turte san lafee dur waliin nu hiitu san nu keessaa caccabsitee qalbitti warrarra'uu dhiifnee kiisitti warrarra'uu eegalle yoo bu'aaf walitti hajamne malee dhimma diin Rabbiitiif jecha walitti hajamuun hin dhabame. Qur'aana irraa fagaachuuf fidee beeki. Baay'ina biliyeena 2.2 addunyaarra jira Islaamni har'a. Ulfinni keenya yoo Qur'aana ulfeessinee kabajne qofa keessa akka jiru ragaan gaafa Qur'aana hanga Qur'aanni keessa keenya sochoosu addunyaa sochoosaa turre. Andalusiin gaafadhaa waggaa 782 bulche Islaamni. Abbaan xayyaaraa, abbaan keemistirii, abbaan maalii ka har'a hundee teknoolojii fi saayinsii Islaama ture. Gaafa Qur'aanin wajjin turu akkas turre. Har'a qurraacii saamunaa uumuu dadhabuun ilma namaatiif qurraacii saamunaa kulli wanni oomishamuu raashina biyya biroo abbaa kaameraa awwal addunyaa tanaa kalaqe Ibnul Haytham Warroota seenaa gurguddaa Ustaaz Ramadaan irraa hasahuu danda'u meeqaatama lafa jira. Garuu adada Qur'aana irraa fagaanneen ulfina irraalleen fagaanne, tokkummaa irraalleen fagaanne, jabeenya irraalleen fagaanne, duraan yoo baha dhaabatanii nu dubbatan dhihatti urgoofna turre. Dur yoo achi baroonne lafa ji'a tokkootti nu sodaatti halqiin. Har'a biliyeeni 2.2 Masjid al-Aqsaa fi Gazzaa bishaan haayilaandii takka fiduu dadhabe. Biliyeenni 2 miliyoonaa mi bara biliyeenni 2 hin fuudhe Rabbi hafuura keessaa guure. Rabbi meeshaa ofii guurata gaafate meeshaa isaa ofirraa guura. Qur'aanni kun hablullah haada Rabbiiti jedha Rasuulli. Xarafuhu gubbaan isaa gara ol aanu harka Rabbii jira, harki tokko immoo garri gadi aanu harka keessan jira jedha Rasuulli. Haga Qur'aana kanarra raate boolla hunda keessaa baata, boolla hiyyummaa, boolla salphinaa, boolla dhukkubaa. Har'a nagarree akka sihiriin ilma namaa godhaa jiru falfal budaan. Jismiin jira har'a namni marti manni marti dhukkuba. Quraanni hin qara'amu, muuziqatu mana keessaa sirba. Tiktookii fi yuutuubii waan ma'anaa hin qabnetu mana keessaa nutti iyya. Osoo fuulan dhiqanne muuziqaa dhageeffata namni, osoo fuulan dhiqanne awwala hirribaa ka'een namni akka hirribaa ka'een awwala sooshaal miidiyaa seena. Osoo namni sooshaal miidiyaa keessaa wal argee bar amma namni gariin sooshaal miidiyaatti hin deebi'u, nama garii ka coom'aan sooshaal miidiyaa banu jira, sooshaal miidiyaa keessaa namni ka wal argu tahe. Budaa yoo si laalte sumatti lixxi. Li'annahu tikfamaa miti qaamni kee. Suuraa Baqaraa namni mana tokko keessa qara'e guyyaa 60 jinniin sihiriin falfalli budaan mana san hin seentu. Guyyaa 60 bara. Suuqii teetitti yoo Qur'aana suuraa Baqaraa qaraate guyyaa 60 of sii qabdi jechuudha. Suuraa Baqaraa qofa ka daqiiqaa 30, daqiiqaa 40 caala sirraan fudhanne. Guddatee sa'a 2 3 sirraan fudhanne haga qaraatii keetii. Konkolaataa kee seentee yoo qaraate, mana hojii kee teettee yoo qaraate, bakka biiroo kee teessee yoo qaraate, mana ilmaan maatiin kee qubatu keessatti yoo qaraate guyyaa 60. Har'a falfalaaf jedhee namni bakki inni hin seenne hin jiru. Falfaltuu fi falfalaa hunda bira deemee sihirii ofirraa hiika jedhee dhukkuba meeqa seene namni. Rasuulli aayaa 11 qofaan sihiriin irraa hiikame gaafa kaan sihiriin itti godhame sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf dawaan dhukkuba qaamaa Quraana keessa jira. Dawaan dhukkuba qalbii Quraana keessa jira. Dawaan waldhabbii keenyaa Quraana Rabbii keessa jira. Pirojektii guddinaa Karaa dagaaginaa, ulfina addunyaa fi aakiraa Qur'aana Rabbi keessa kaahe Rabbi. Rabbi Qur'aanaa walitti nu haa deebisu. Hijaaba jidduu keenyaaf jidduu Qur'aanaa jiru Rabbi nurraa haa kaasu. Har'a booda namni Qur'aanni itti mi'aahee, isa dhugee, isa nyaatee, isa uffatee, isaan jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Manni keenya mana Qur'aanaa haa tahu. Namni keenya nama Qur'aanaa haa tahu.